Allah barana masya Allah ini nyatur ke atas sebenarnya Allah Akbar. Ah ya Allah alhamdulillah jaarsi kun gaasa aga namaa tana akkuma dadhabaadha yaa boo qaamni kunis waliin hin jiru. Yaa mancaa abbaa kiyya bargaa somaatu ilmaan na wajji guddisu jira galatoomi gaayiti. Akkas abbaa kiyya galatoomi gaa. Alhamdulillah rabbil alamin. Ma Allah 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 Masya Allah Masya Allah Masya Allah. Aja orang barang mo betul barang sini kerana kita lo. Yo dah nanti pokoknya Masya Allah wan mabira bakati. Unno ko lama-lama mata teri. Barang ni sini aja. Cuma dia ada cuma memberi dan kutusu. Unno lagi dalam sini ada barang nanti ya. Ada unno itik ada ni. Maal jette boo? Hunda wayitu wayi maali? Mucaa narraa asii deemu harka nan balleessin agarsiisa. Asi narraa deemi ijoo. Seefin ol kaabee kadhu. Haadha nyaafii beeku deemu jiru. Harka nan balleessin ijoo. Ana ana moo. Ana moo. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi, ganama wanni rabbi mana jennee dana haasee bisinii asii wali jiru. Alhamdulillah jedhi isin koo. Ani beeka ganama mataa nama nyaate. Sai jaanii lalaanii ni qoyati. Ayyo. Barana mee hamdiin beeku atis bakaro laal boqqolloo ta'e lama lamaan ofa kaayattee jirtu. Atis bishingaa kee kunoo galmi fuulduraa kun faa mataa waan ajaa'ibaati. Alhamdulillah. Hay hay. Kanaa isa wal diddani. Mee gattaa gattaa eegu. Ayyoo. Mucaa kana harka na bada as kottai. Koo ajjastai. Koo astai. Harka na bada kottai. Astai. Harka na balleessi mucaa. Akkana wayya mucaa. Yaa ta'aa hundoo. Laal. Ollaa tokko jibari nagaa. Laal akkaan jee. Mee atii sukkuu mancaan ceetu. Atii sukkuu fiigii qabattee ceetu. Barana hamdii dhiiftanii bishingaatti lafa amolaan mechi bishingaatti lafataa gurguddaa kana dhiiftanii atis boqqolloo tana hamdii wallaaltee mee alhamdulillaahi dha. Ninja. Ninja ka. Takkaan jaa takkumaan jaa. Boqqolloo biyya kana baalaa baandii waan misii bakka. Takkumaan jaami. Karaa duraa kun bareeda karaa duraa takka kumatti dachii uffattuudha malee haa mee haa ta'u alhamdulillah jee kunoo. Alhamdulillah eega jetta. Laal yoo isin laga raamis layni raamis kun sammuu nu bira dabree ollaa nurraa fayyadamutti hin jiru. Ollaa waliin ga'a. Layni raamis nu hunda waliin ga'a. Kanaaf jecha waliin dhibina. Maali jennaan yoo ati immoo macaa kanaa gurbaa kana tuf inni yoo si dhahe. Laal yoo si dhahe atiis mana hidhaa galta. Isaa taatu addunyaarra hin jiraatu. Lubbuun nama zamana afaan tuquma eeggatti. Tuquma. Tuquma eeggatti. Kanaaf laal wal loluurra bishingaa kana akka rabbi hamdiidhaan sii fi ilmaan kee nyaachisu. Gartaa miiree garri fuulduraa kun faa azalaa akkatti baase gartaa mii? Atiis boqqolloo tee tana akka rabbiin nagayaan si nyaachisu. Amma dubbii tiyya tana dhagiyaa dubbii jaarsaan didani. Haa ati ofii ol godhaa boo kai ati si xiqqaadha. Kai kai lafaa boo kai ofii ol kai kai. Aabee gajattee muumee ollaadha. Beekneen akka akkuma rabbiitiin isla akkuma haati kanaati. Nanti ani boo dhamaa. Waan saabara Alhamdulillah la. Ollaan akkana gaarii. Ollaan akkana gaarii la. Alo. Alo abdii kiyya nagaa. Aboo fayyaa ilmaanii sii nagaa. Alhamdulillah rabbil aalamiin yaa boodiyoo tana magaalaa ol hin baane. Sanguma saniin ni gurgurta je'ee laal sangaan kunis wayyaa'ee amma abdii kiyyaatiin narraa gabbuuteeti sangaa kanaan narraa gurgurtee. Boo'anummaanuu hajjiin dhaqe sanitti deddeebi'aan jee alhamdulillahiiti. Hay baankii baankii jettamoo taankii baantamoo akkana haasa'e boo afaan ijoollee baranaati malee laal nuti laga raammisii fi raammisiis qabaannee taankii ofirraa eeguu malee takka baankiin haasofne boo maaluma himta san. Amma yoon dibicha kiyya kana gurgure baankii warra baankiitiin ta'a. Aboo alhamdulillahi rabbil sheel jetteesa. Sheel dirree dhawaa baantamoo sheerii jette. Sheerii. Amma oggu sheerii san bitanne nu hundi hakaafaa ni dhiifna jechuudha. Aboo akkana akkan. Aboo ati cufadhu mee cufadhu ati. Hay. Aboo alhamdulillahi mee dhagaa. Wali araaramni keessa waan godhe. Silaa isin laga kanarra wal fixanii maqaa kanaan kunoo baankii rabbi nuu bane jaambo. Baankii baname. Baankii baname. Allah Allah Allah. Baankii. Rabbi isin tajaajilu duwwaanuu hajji isin geessu. Maaf rabbi hajji isin geessu nuti wanta keenya hajjiiraan oolchee ilaa hanga ammaa tanaa jiru kun oolchee bara. Tana tana tana. Amma amma na dhagaa waan hin jee. Atis bishingaa kee kana barana rabbi si haa nyaachisu dalagadhu. Atis boqqolloo tee dalage maallaqa waan manaa qabda waliif fuudha. Sheerii baankii raammis bitannee bu'aa kaafaa ofirraa dhiibnee gara baankii yaana boonuti. Bishingaa miti boo saboo maaluma taate hogguta kan bayyanattu ati. Laal sangaa qabdu ni gurgurta. Bishingaa hanga takka warraa ol keeysee karraa hafe boo nagaadeetti finnee feena boo asii shawaa gaffiduu malee. Shawaa gaffiduu malee takka yoom asii shawatti ol feenee miti gana taasaabiin feenaati amma ka'a boo sheerii san bitannee baankii galla. Itaati bakka. Hakaafaan hin dhiifne boo. Hay nu yaasa hakaafaan. Baankii galle boo nuti dhageetti.